qaba ay brida guys naflaalachu mano kana daltani films ol goradhe mal say sinin galu dhageefada wallahi dhugaa bar anama yaani kana ja umbar nama nasu istu yo muita kana godan male lala an guyya maki huqatte maki huqatte jiddu galeessa taatee no injiru yoom dhuftan just ilmi namaa jireenya keessatti qallataa hin furdataa hin du'aa hin heerumaa hin dhalaa bakka kanuma jireenyi dhumattee bar qallatuun namni jireenya dhugumaan namni jiraatu namni gisee jiraatu qallatus qaba furdatus qaba yoon maka furdatee duutee yoon maka qallatee duutee rakkoo dhare bafitanya namichi fayyaadan jedhamu yoo akkas ta'es namni jidduun jechuu qaba jidduu jechuu qaba ilma namaa namni kumni tokko asirra jirtan kun taaf godhaa hundi keessanuu sheer koppileen godhaa amma maakushaa ay doktara akkam nagaa fayyaa keetii jirta haadhatiya maaki ibsaan jiraanii jira wallaahi maal ta'a ana qaba shugguxii oromoo qaba maal ta'a ittaniti namni nama jaalatu qabu maal ta'a waan ta'u bar haya maal jette Inna akkasika yeemi taphannu firani qatta buti firan qabu fira kana isa ifida dubo ustetta batta firan qabu rabbi yoo gagguma kana dhufee faranjii wayii irratti darbatee uumaa fidee uumala tiktok wardi moo tiktok waalindi jedhamu sana irratti buusee oh taab ana godhani anamma oh ani sanumaa fi bar taab godha guys namni kumniif dhibbi tokko asirra jirtan kun taabidha maakii namoosisa yaa oromoo taab godha taab argu maaki guys hundi keessan taab Istimee akkuma qalli tara taabidha mee maakii faana tawadaddaru yaada maaltu beeka carraa keessan akkasii guys copying taab godhani yoo moonin ilkeena dhukuma bu'aara guys namni kumniif dhibbi sadii asirra jirtan kun taabtaabii qaqqara akka maan taatanii sin maakii moo gamnaarra hundee akkanatti miti adda kiyya kanarra laa biiftuun hojii eegaltee hojjetaa jirti honooti gaa hojii kanuma kammoo afaan hin beekne moo 5,000 torbafaa 8 akkasi dalaga kanaaf si gaafadhe isheen fiqir waan biraa miti ani ini wani hai maaki damosa kiyanimu kuma jaabiya kanaatiin ambiya kanaatiin tiga Shin Cairo Ababa saddeet guutaa guys ababa saddeet kuma shan biyya kanaa kaffalan jechuun ikko juma sana keessa haftaan taate jechuudhaan kuma 250 xiqqishoo bar xiqqishooree kumni 250 xiqqishoodha akkamitti amma Itoophiyaatu jiraatare Itoophiyaatti jiraattu akka Itoophiyaatti akkitti laddija yoo waan qabdu narratti arraggafadhu akka Itoophiyaatti jiraattu garuu yoo akka Itoophiyaatti illee jiraanne biyya san keessatti akka biyya san keessa jiraatta kumni 5 maybe namni gisee fudhatee deemu magaalaa san keessatti waani bitti garuu waan jiraame akka Itoophiyaatti akka jechuun akka Itoophiyaatti mitire kan jiraatu namni tokko waan kanatti jiraata mana madaam dalagee qarshiin asitti dalagu Itoophiyaatti hanqana naataa jee ta Itoophiyaa sanitti hisaabeeti maalla guddaan harka dhajee dalaga jechuudha. Anis akkasumatti of goyoomsee jiraachaa raadhiis qamaaki. Namni maallaqni biyyuma jirtutti manzeruu qabda because
بيجر دخانتي واحد وانا تبي بتورا وده يشو Ara guys, tap godha maagi bira geenye tap godha. كان يسوي بريدو Inna akkasi kama kusha. Garuu damoosni kiyala. Damoosa بكا دي keessa. هني مني Ariifi'a anaaf na tamacha'eera garuu hin himu TikTok irratti maan damoosa kiyya ni muka. ደሞዝ ሀንጌ ሂሙን ድርቀማ ምትበርበሬቱት የማሊፍ ይምታኮ ሆጂ Itti koolani maam karaa keessa amma buutuu midhaan ogaali dawalle sitti nan himu rakkoon qabu. ኦኬ አኩመ ሲሚ ጂያቲ ናሚ ጃዋ አስመና ሀ ኸሰ ደለጌ እቹን ናሚ ጃዋ ናፍ ቶሌ ጅራ ጀቲ አደረኩን ቀቡ ለምን ሲጋፈቱ እንጆር ሲገሌ መርገ ቀብዳ እቹ አርባንትንቲ Sittiin himaa karaa keessaa ishii. ዋን ስትቶሌ ቆፎ ሲቴ ገረሉቲ Nan beeka. ሃይ Wai maatii kan maatiin ikkoo gaayis waan dhumaanuma faana rakkatti yeenennaas. amma dalagaa seente kanamoota waan si hojii rakkadhuuf hin jiru baran Basma an kana duraa sana namoota fuulduraa hin badaare kan amma hojii seenuuf yaamti bara. Dhugaa rabbi amma karaa keessa walmoota nafaan rakkatti TikTok irratti nafaan rakkatti yoo ijoolleedhaan xiqqoo wal mufachiisne hunee nafaan rakkatti yoo waan tokko rakkinni karaa keessa na mudate dhuftee nafaan rakkatti. Yeenenna. gaayis taaptaan koppiliinkii godhame wanti baankiin kan kee sirrii jiraame buukiin kan kee baafattee jirtaa misa Ani Itoophiyaatis qaba asiis immoo naaf amma gaafa Aidiin kiyya narraa hojjetame buukii biyya kanaa nan baafadha. gisee dalagattee maallaqa kan kee galfadhu akkas godhi akka nama jechuun kaayyoo hin qabne aappii shaayin immoo shaayin gubbaan deddeemin Hin deemu achi dhugaa gubbaan rabbi uffata guuriin jechuu barbaadetti si galee achi dhayxee uffata guuriin yaa qabadhu waa qabadhu galatoomi. Ayyee dhugaa waa takka rakkoo hin jiru. gaayis wal gargaaraa piliis taasifamu godha Maal qofas ture dhuguma itti bar. Are guys taap godhamee mee akkuma taatan taatuma taap. Argeera lubbuun. Akkasii guys sa'aatiin hojii keenya ganama sa'a sadiirraa sa'aatii Dubaay sa'a sadiirraa qabnee amma sa'a shaniiti. Kazaa galgala immoo sa'aatii 11 irraa qabnee amma galgala sa'a 4tti. Eebi sa'a lama jechuudha. Sa'aatiin ani hojii onlaayinii irra taa'ee hojjechuun naa kenname maatii. Sa'aatiin onlaayinii irra taa'ee hojii hojjedhu. Galatoomi waadha. Lebbi qirsi ababaa guutaa guys ababaa sa'aatiin laayifii irra taa'ee hojii hojjedhu. Sa'a 4 ganama sa'a 2 dirqama laayifii irra taa'ee hojii nan hojjedha. Galgala sa'aatii 2 bakka sana booda garuu barbaade geemii taphadhee barbaade waan barbaade godhe ijoollee olgilfadhee wajjin haasa'e maftii godha. sa'a meeqa hojjettee jechuu ammaati Ganama sa'aatii sadiitti seenaa amma sa'a 5 hojjedhaa jechuudha sa'a 2. Hin danda'u sadiis. Galgalas immoo sa'aatii meeqa seena sa'aatii 2tti seene sa'aatii 4tti irraa ba'a sa'a 2 galgalaaf kana. Si galee? naa galee jira Akkasii giddeetaa sa'aatii 24 hojuma kanan hojjedhu. Garuu immoo warri fedhii qabdan asumaan warri maakis jirtan warri mana kanas jirtan narraa bitachuu hin dandeessu nu jajjabeessuu dirqama miniire. Innaa akkasi. maal faa qabdan barbarree shiroo qabaatii maal qabdamee Barbaree shiroo qibaatii saamunaa wantoota bakka jechuun dibannaa
nafaati tamulu akkuma sana immoo farfeessa keessan gaafa miiccattan ifilaa in goggoskaa in tokkosa isuma kana jechuudha. Na bitachuu hin dandeessu. Qoy ka'ee sitti agarsiisu. Ka'ee sitti agarsiisu. Yaaboo waaqa qabdee tiktookiin akkana jalaan gubanne haa. Aare